Rabbi jannata san nu haa naqu. Laga himame kana hunda warra dhugu Rabbi nu haa godhume. Suuratul mursalaati. Suuraa mursalaati. Mursalaati jechuun maal jechuu akka ta'e jalqabuma kanarraa fuudhuu deemna mala. Wal mursalaati jechuun qilleensa gallakkifamtuu taate saniin kakadhe jemma Rabbiin. Mursalaati hoggaa jenne qilleensa gadhiifamtuu taate ta ergamtuu taate san. Urfan jechuun dabareedhaan jechuun wal duraa duubaan qilleensi kunkutu kaanii dhufa kunkutu kaanii dhufa wal qabatee akkana deema. Yookiin yoo urfan jechuun akka gammaa fardaatti jechuudha. Gammaan fardaa amma buukii morma isaa gubbaa jirtu hoggaa laaltu morma kanarra buukii akkamtu jira laa buukiin akka tarre kaantee jirti qilleensinis akkasi gadhiifamte jechuudha. Wal mursalaati malaayikota ergamtuu taate saniin kakadhe urfan jechuun wal duraa duubaan ta ergamtuu taate yaa yookiin yoo wal mursalaati ergamtoota ergamtuu taate saniin kakadhe urfan jechuun wal duraa duubaan ergamtoota jechuudha. Addunyaa tanarratti ergamte ergamtoonni baay'ee ergame saniifuu mursalaatiin qilleensaan fassarameera. Malaayikotaan fassarameera. Nabiyyootaanis fassaramee jira jechuudha. Falcaasifaati asfan jechuun qilleensa bubbiftuu taate saniin kakadhe asfan jechuun bubbisinsa. Takkasi bubbiftee waa hunda lultu saniin kakadhe jechuudha. Yookiin yoo malaayikaa akkasitti oriituu taate saniin kakadhe asfan jechuun orihiinsa maaliif dhiiroo lubbuu muuminaatii fi lubbuu nama kaafiraa fuudhuuf akkasitti oriitu saniin kakadhe malaayikaanis fassarame jechuudha inni kuni. Wannaashiraati nashuran qilleensa maasiisi facaatuu taate saniin kakadhe nashran jechuun faca'insa takkasi facaatu jechuudha. Qilleensi addunyaa tana guutuu walgeessi bakki qilleensi hin jirre hin jirtu yookiin wannaashiraati qilleensa duumeysa facaaftu saniin eeyyuwa qilleensi qullaa duumeysa jala kaayamteeti duumeysa kana biyya takka irraa gara biyya takkaatti oofti qilleensa duumeysa facaaftuu taate saniin kakadhe nashran jechuun facaasinsa ta facaaftu saniin kakadhe jemma yookiin wannaashiraati nashran malaayikaa rooba facaaftu saniin kakadhe jechuudha gara addunyaatti gade nashran jechuun facaasinsa Amma meeqa dubbanne mee sadii. Sadeenuu qilleensaanis fassarame, malaayikotaanis fassarame jedhan. Lamaan boodaa kun ammoo malaayikaa maleen ta'uu jedhaniin. Arjahni akkas jechuun irra caalaan amma laayisummaan tunuu shanii dubbatame, sifaata shanii dubbatame, sifoonni shanan kun sadeen duraa malaayikaan fassaruu dandeessa, qilleensaanis fassaruu dandeessa. Garuu immoo lamaan irraa boodaa kana Malaayikuma qofaan yoo fassarte irra gaari'i jedhaniini. Mee haa laallu falfaariqaati farqan malaayikaa haqaa fi baaxila adda baaftuu taate saniin kakadhe. Akkam haqaa fi baaxila malaayikaa adda baasaaree? Eeyyuwaa malaayikotaatiitu wahyii gara dachiitti gadi buusa jechuudha. Saniifuu umma isii tana ree eega akkas taate sifa malaayikaa amma laa jibriiluma sifuma jibriil qabu isuma kanaahu jibriiluma qofa akka waan malaayikaa hundaa godhee moggaasee jechuu dandeenyaa jedhan. Falfaariqaati ayatoota qur'aanaa jennee fassaruu dandeenya ammaas. Ayatoota qur'aanaa ta adda baaftuu taate saniin kakadhe halaalii fi haraam farqan jechuun adda baasinsa. Ta adda baaftuu taate saniin kakadhe. Falmulqiyaati zikran malaayikaa wahyii buuftu saniin kakadhe gara dachiitti wahyiidhaan gadi dhufti haqaa fi baaxila adda baaftis reefu jenne ammaasis wahyii gadi fiddi gorsa fiddi jechuudha. Uzran jechuun uzrii dabarfachuu jecha sababii fixuuf jecha oo nuzran jechuun yookiin sodaachisuuf dinniinaaf jecha mazikriin sun wani dhufuuf wahyii wani dhuftuuf uzruma fixu kaafirtoota bira sodaachisuudha ammaasiis eeyyuwa azaaba rabbii irraa sodaachisuu fi innamaa tu'aduuna jawaabni kakuudhaa kana mala kakuu waa shaniin kakate rabbiin garagalee jawaabasii kana godhemma innamaa tu'aduuna wanni isin baallama godhamtan lawaaqi'u jechuun arkamaadha eeyyuwa waadaan isin fuula dura godhamtan kun arkamuuf ta'a Jannataas ta'ee azaabninis dhufa jira jechuudha. Guyyaan qiyaamaa sun dhufaaf hin san qabu. Fa'idan nujuumu xumisat eegale laa inni yeroodha urjiin haqamte ifa siidhaa san dhabdee isummaanuu haqamte je. Wayida samaa'u furijat jechuun gaafa samiin babbanamte u'urattee samiin arra jabduun nu gubbaa jirtu tun. Wayida aljibaalu nusifat jechuun yeroo gaarri bittinnooyte bittinnooytee facaafamte jechuudha. Nusifat jechuun quli'at min mawdi'ihaa min amaakinihaa jechuudha. Bootaa jirtu tanarraa buqqifamteeti facaafamtee bittinneeffamti. Wa iza rusulu jechuun yeroo ergamtoonni uqqitat jechuun walitti qabamte jechuudha. Yawma yajma'u Allahu rusula jee ayata biraa keessa dubbate ergamtoonni walitti qabamte guyyaa qiyaamaati. Li'ayyi yawmin ujjilat jee. Mee wanni kun hundinuu guyyaa guddaa tokkoof booda aanfamte jawaaba asin lafa kaayate jechuudha amma. Fa'izan nujuumu jennee faat izaa eegallee maciroo hirkataadha odoo deemu li'ayyi yawmin ujjilat jemma. Li'ayyi yawmin ujjilat jechuun yaani liyawmin aziimin guyyaa guddaa tokkoo fi ujjilat wanni kun hundinuu booda aanfamte guyyaa jira jechuudha. Liyawmil fasli jee adda nuu baase garagalee. Guyyaan guddaan sun kami jennaan liyawmil fasli guyyaa murtii sani. Guyyaa haqaa fi baaxilli adda bahee fariiqun fil jannati wa fariiqun fis sa'iir jaamu san jechuudha. Guyyaa murtii rabbiin murtii macarrashaa nama hunda godhu san. Wamaa adraaka maaltu si beeksise maa yawmul fasli waan guyyaan murtii sun ta'e ni beeytaati yoonan siime maleedha. Hin beeytu weylun jechuun halaakni qophaaweedha yookiin weylun jechuun lagni jahannam ta'a yawma idin guyyaa san lilmukaddibiina warra kijibsiisaniif warra guyyaa san kijibsiiseef adaba laaleysa adaba weylii jaamuutiitu isaa qophaa'ee jira. Waadin fi jahannama laga jahannam keessa ta'ee jaa weyliin kun yookiin halaakuun wadamaaruun jechuma. Halaaka bakka gaaga'ama guddaatu irra ga'uu ta'a jara sanii. Alam nuulikil awwaliin jeemma rabbiin nuti hin finneesa al awwaliina warra dur ummata nabiyyallaahi nuuh irraa kaasii ummata nabiyyoota baay'ee hin finne hiijee nuti finne istifaaman taqriiriyyiidha tana finnee jirraa qabadhaa jee. Eeyyuwa dhumaa lamaan malaayikaa qofaa yoo fasarree irra gaarii ije ergamtootaa yoo fasarree hokkamii kasimi deema saniisi garuu immoo irra caalaan eenyuun fassaruudha malaayikotumaan fasarree yoo dhiifne irra irra gaariidha jenne malee saniin dhorkuu hin deemnu gutumaa'u. Wayizar rusulu jechuun yeroo ergamtoonni uqqitat jechuun jumi'at wali qabamte ayatuma quraanaatiin fassarree yooma yajma'ullaahu rusula jee Waqtii jechuun silaa uqqitatiin kun bakka irraa dhufe waqtii irraa dhufe qaaxaroo saniif hoggaa wali qabamte jechuuf deema. Maal jenne maa waylu yawma lil mukaddibiin alam nuulikil awwaliin jechuun nuti warra dur finne moo hin finne mee finne summa nutbi'uhum jechuun eegana isaan jala oofnaatti dhiisi gaa jemma. Alaakhiriin jechuun warra boodaa kanaas mushriktoota Qureeshii akkas si rakkisu kanaa isaanuma jala oofna. Kadhaalika nafa'alu jechuun nuti akkasuma hojjenna bil mujrimiin warra badii hojjetanitti akkasuma baqa hojiin teenya. Saniifuu warra duruu finne kaafirtoota booda kanaa ka uummata kee keessa jiru kanaas akkasuma goona. Jaruma san hordofsiifna karaan isaanii tokko weelu yooma idil lil mukaddibiin warra guyyaa san kijibsiisaniif ajee jahannamiitiitu jira. Alam nakhluqkum sanuti isin hin uumnee jeemma rabbiilla. Min maa'in mahiin jechuun bishaan laafaa tokkorraa isin hin uumnee jee. Eeywa bishaanuma laafaa tokko waan waarraa uumaman hin fakkaatu. Hasanirraa isin uumne uumaa boodaa san deebisuu kamit dadhabna ree ja. Tanaatu irra ulfaataa silaa hoggaa laalan mee ilaalaa isinuu jee. Faja'alnaahu jechuun bishaan san nuti hin goone fi qaraarin makiin jechuun bootaa tikfamaa ta'e keessatti gadaameessa dubartii kondiishina isaa wal qixxeessinee jechuudha lamma. Dhugumaa bar rabbumaa achi keessa qabee teessise malee eenyuutiitu teessise mee rabbumaa teessise haala qilleensa bakka sanii teessise isumaan mijjeessee fi fi qaraarin jechuun bootaa makiinin jechuun hariiziin jechuudha bootaa tikfamaa ta'e piroobileemni tokkolleen irra hin ga'u laal achitti rabbiin tiksee ilaa qadarin maaluum jechuun hanqa yeroo beekamaa ta'etti hanqa ji'a sagaliitti keessa teessisa. Yookiin ji'a torbaatti achi kee teessisa hanqa isiin dhalatuu geessutti jechuma. Faqaddarnaa faqadarnaa jechuun nuti ni dandeenye fanii malqaadiruuna nuti warri dandeenye kun waa tollee jemma rabbiin. Waa hunda hojjechuuf dandeettii gayaa qabna. Yookiin yoo Faqadarnaa jechuun ni likkee sirrii isaa ammaa faniimal qaadiruun nuti warri isa kana sirrii godhe waa tollee jechuudha. Kuun gabaabaa ta'a, kuun dheeraa ta'a, kuun furdaa ta'a, kuun qallaa bakka akkuma akkanatti fixatti uumnu hunda fixannee jirraa jechuuf deema Rabbiin. Waylu yawma idin lilmukaddibiin warra guyyaa san kijibsiisaniif laga jahannamii jira. Maarra deddeebi'ee isa kana ni'maa dubbatee bakka saniifuu suduuda kanaan jari ni'maa tanan galatoonfatin guyyaa qiyaamaatti inni kijibsiisa jechuudhaaf jecha akkuma badii isaaniitiin dhumarra fidaa jedhan. Alam najaa'il ardi jechuun nuti dachii tanan goonee jeme, kifaatan jechuun wali qabattuu maxxanfattuun goonee jeme dachii tana, ahyaa'an jechuun warra jiruu fi wa amwaatayya warra dhume hunda ta wali qabattuun goonee nuti goonee. Waja'alnaa jechuun ni goone ammas fiihaa dachii tana keetti rawaasiya gaarreen lafa qabattuu taate jechuudha. Shaamikaatin jechuun dhedheertuu isiin kakaate, rawaasiya jechuun aljibaalu sawaabitu jedhan gaarreen dachii qabattee teessu akkasuma wajjin samii keessa ol dhedheertuudha. Waasqeynaakum jechuun isin ni obaafne maan furaataa jechuun bishaan mi'aawa bishaan dhugaatiif tolu ka jireenya namaatiif tolu isin obaafne. Waylu yawma idhil lilmukadhibiin warra guyyaa qiyaamaa kijibsiisaniif laga jahannamii jira. Inxaliquu yuqaalu lahum warra jahannam sanii ni jaama inxaliquu deemaa ilaa maa kuntum bii tukadhibuun gara waan kijibsiisaa turtanii san deemaa jaamaani guyyaa san amma afeerraadha. Inxaliquu deemaa ilaa zillin gara gaaddisa yookiin caayaa zii salaasi shu'abin jechuun damee sadi qabuu jechuudha. Eeywamma aarri jahannam irraa bahu kun gara sadiitti bahaa jedhan. Saniifuu aarri kun gama sadeenitti hoggaa bahu deemaa kun hoo bakka san jala dhaqaa gaaddisa san jala. Laa zaliiliin jechuun caayaan sun namaan gaaddiseessu walaa yuqnii namalleen duroomsu minal lahabii belbela yookiin arraba ibiddaa sanirraa jechuudha. Ee caayaa san jala teesseef bakka ati qabbanti sitti dhagayamtu hin jirtu maaltu si dhagayamare ija si gubuu qaama si gubuu walaa yuqnii minal lahabii jee. Belbela yookiinis arraba ibiddaa kanarraa naman duroomsu. Innaa jechuun ibiddi jahannam, tarmii jechuun nama darbatti, bishararin jechuun qaanqee kalqasri akka fooqii tanaan nama darbatti laa takkittiin isiin qaxi jettee namarra buutu waan biraati sanumaa si dhabamsiisa jechuudha. Achi jala deemaa jaamaani yookiin yoo kalqasri jechuun akka dibaa agartee adda ciramee jechuudha. Qasriin kun hundee timiraa ta mummuramtee dibaa gurguddaa kanama kanaan nama darbatte jechuudha. Qasrumarra yoo dhiifne irra hin jiru jee jan Abdallah ibn Abbaas fooquma jii dhiisii guddinati. Faanna'uu jechuun qaanqeen sun ni fakkaata jimaalatun sufrun jechuun gaala gurraattii fakkaata jechuudha. Gaala daalatti Amma gaala daalatti jechuudhaaf ibiddi sun dubaree gurraatti akkamitti daalatti jennee fassarraa jechuudha. Arabni aadaa ishee keessatti gaala gurraachaa maal jetti jan sufrii jettii jan wal maka waan qabduuf gurraacha jettee achiin baaftu daalacha jettiin. Saniif akka inni jaame malee afaan isaaniitiin bu'e jimaalatun sufrun jechuun gaala gurraattii san fakkaatti. Waylu yawma idin lilmukaddibiin warra guyyaa san kijibsiisaniif waylii jira laga jahannam. Haadhaa yoomu laa yanxiquun guyyaan kun guyyaa isaan hin dubbanne sani jechu guyyaan akkasii sun yaa. Ee dubbatuun hin hayyamamuufi duuba bakka biraatti immoo ni dubbatanii bakka baay'eetti dabarsinee turre hoo jennaan bootaatiitu adda adda jechuudha. Akka kondiishinaati. Bakka gariin ni hayyamamaa fi bakka garitti hin hayyamamuufi. Walaa yuuzanu lahum isaaniif hayyamni hin godhamu. Fayaatadiruun kan silaa uzrii dhiyeeffatan ka sababii rizinii himatan hayyamni itti hin kennamu. Waylu yawma idhin lilmukaddibiin warra guyyaa san kijibsiisaniif laga jahannamii jira. Haadhaa yawmul fasli yuqaalu lahum je maasiis maquulu liqawli maazuufin isaaniin ni jaama guyyaan har'aan tanaa kun yawmul fasli guyyaa murtii irraa boodaati. Jama'naakum isin wali qabne wal awwaliin isinii fi warra duraatis kuunoo walitti isin qabne dhageeffadhaa murtii booda. Fa in kaana lakum yoo isinii ta'e immoo keeydun arrallee yoo tooftaa qabaattan fakiiduuni mee natti baasaa kunoo. Rabbiin isaanumaan ja'a bar dirruma qiyaamaa keessatti kana isaanii dhiyeessa yookiin hoo jecha ergamaan jee Rabbiin himee jedhan. Fa in kaana lakum keeydun akkuma nabiyyi Huudiin jeessan yoo tooftaa qabaattan yaa Qureeshii Fakiiduuni mee natti baasaa waan feetan na godhaa yoo dandeeysan. Weeyluun jechuun halaakni taadha yawma idin guyyaa san lilmukaddibiin warra kijibsiisaniif. Innal muttaqiina warri Rabbi sodaatan fi zilaalin jechuun gaaddisaa fi wa'uyuunin jechuun maddituu adda addaa keessa ta'u ta'an jechuudha. Waan bareedduu qophaa'eefi wafawaakiha jechuun ashiitaalee adda addaa fuduraa fi kuduraa muduraalee adda addaa keessatti ta'uu ta'an mimmaa yashtahuunaan gosa isaan fedhan irraa tataate jemoonni kuni kuluu yuqaalu lahum isaanii ni jaamammas kuluu washrabuu nyaadhaa dhugaa jaamaani hanii'an jechuun bareeda haala ta'e nyaadhaa dhugaa jaamaani bimaa kuntum taamaluuna waan isin hojjettaniifi as keessa gaddee malaal nama tola baay'ee itti nama gammaddi waan isin hojjetan waan taateef bareedaadha nyaadhaa jaamaan kara rabbiiti innaa kadhaalika najzil muhsiniin nuti warra toltuu hojjetaniif akkana kunoo galata galchina yoo isinummaan toltuu hojjettan galanni keessan kanumaan shakkina weelun jechuun halaakni taadha yooma idin guyyaa san lilmukaddibiin warra kijibsiisaniif kuluu watamatta'uu addunyaa irratti jedhan mootun kuluu nyaadhaa isin yaa kaafirtoota watamatta'uu bashannanaa mee qaliilan jechuun xiqqo mee qanani'a addunyaan hun jirtu innakum mujrimuunaan isin warra badii hojjetaa jirtanii bashannana hanqa addunyaarra jirtan tun jecha addunyaa irratti imma kaafirtootaan jaame lolagaa kuluun tun amrii lolaati malee amrii tolaatii miti imma ajajni kuni ajaja lolaa taadiida jaama weylu yawma lil mukaddibiin warra guyyaa qiyaamaa san kijibsiisaniif halaaka yookiin gaagaama guddaa jiraa fi waydaa qiila lahum hoggaa isaaniin jaame irka'uu jechuun salaataa hoggaa isaaniin jaame laa yarka'uun salaatuu hin danda'u jedhu sun achitti guyyaa qiyaamaa salaatu sujuuduu hin danda'an jechuu duuydi isaanii akka maal xaawulaa taate jechuudha warri asirra salaata didu achittis akkasuma sujuuduu hin danda'u wayidaa qiila lahum hoggaa isaaniin jaame addunyaa irratti irka'uu jechuun ruku'a godhaa jechuun min xilaaqil juzu weeraatil kulli kulli irraa fedhe imma rabbiini salaata hoggaa isaaniin jaame laa yarka'uun hin salaatan jarri kaafirtootaa kun asin ni didayya garuu guyyaa qiyaamaatis ni jaamaani achitti sujuuduu hin danda'ani waylu yawma idhil lilmukadhibiyya warra guyyaa san kijibsiiseef halaaka guddaa jira fabiayyi hadiisin mee haasawuma kami ba'adahu jechuun eega qur'aana kanaati mee haasawuma kami yuuminuunaan dhugoomsa jarri kun dhiiroo kara kamiyyutti himnee nuu dhugoomsanii jeemma rabbiin jechi kanarra dhugaan jiru saniifuu kakunuu isaan bira dhugaan ta'in jechummaan isaan haasofnummaan isaan dhugoomsan kamtu jira.